Baadiyyaa tam Itoophiyaa keessa moo? Malaaxaa ta'e Maal? rifeensi isaa xiqqisho luuccaadha. Dheeraa ta'ee gabaabaa bifaan magaala silaa ta'e xiqqishuma diimaa. Ka eeruu jimaa qabu. Dinnichaa fi maali mixaaxis fa'aa eeruu qabu. Ka ganamarraa hanga galgala halkan sa'a 8 10 qamaatii irraa hin kaane. Neetworkiin isaa namni rakkisne hogguu natti hin bilbille. Akkasiin ni jira faaya. Faaya. Akka nama Sayyee si fuudhee bar niitoorkii atis walumaan hin qabne fuudhee baadiyyaa si galchaa bar. Atis niitoorkiin kee hin jiru hogguu sanii. Deemtee waliin. Bahulee keessan nagee nyaattanii waliin. Dhibbaa kasanii fudhachuu isniin irraa hanga alada Nama biraa dhagee deemuu faaya isniin irraa hanga alada hulbat bilaash ka shunkurtaa timaatimii dinnichaa malee shunkurtaa timaatimii hin qabne nyaachuu jaalatu. Nyaata godhuun beeytuma maali rakkoon ta'e? Hay maali rakkoon falaqiin maali? Dur dur nyaanni har'allee falaquma nyaanna bismillaahidha. Hin beeytu nyaata godhuu? Akkasiin jira Nyaata godhuu hin beekne. Carraan dullootaa dhumatee busii. Hin taane naayiliin hin Hin jiru taane busaan. akkasii hin jiru jechuudha. Hin jiru hin jiru hin jiru hin jiru. Carraan kee dhumate as keenyaatis. Carraan ayilii xarafa darba isiin gaafa irraa qabdu haa dhuftu. Ee as keenyaan isiin isiin maali? Yeroo abbaa iddoo gizee dhufee asirraa hin wanta si godha. Alaa Xiqqaa isaa naayilii. Abbaa iddoo gaafa dhufe isii warra abbaa lafaa barbaaddi. Dhugatti beektaa namni sammuu qabu warra abbaa lafaa laallachuu qaba. Maaliif qabeenyaa jira, dachiidha, waa hedduu takkaa jira beektanii. Qilleensa bareedaa argata namni akkasii. Naayilii xiqqeessi leebaa. Shaqeessa leebaayi. Ay naayiliin xiqqaachuu didde akkam naayilii. Irraa xiqqeessee jira, ana biraa xiqqeessee jira. Xiqqaatee jirti. Ana biraan xiqqaan ana biraa jechuudha. Nama biraatu irra jira. Aayishaatu jira bakka sana. Okay. Qoymee tokko dhufe kayruu qabu tokko dhufe dhaabbu. Naayilii achi deebisaa kayruu qabu dhufe. Abbaa lataa na laalladha. Abbaa lataa harkadhe bakka. Abbaa lataa dura irratti hulbat bilaash ni beektaa? Abbaa lataa. Ana biraan mul'atu isin biraan ni mul'ataa? Ni mul'ata. Hai, hai. Hayyee jara keenya asumaanuu namni hangi jirtan kuni takkittiin gubbaarra na cinaarra jirtu san diyaaspooraa feeti. Fungeen na jalaan jirtu san diyaaspooraa feeti. Jaalattuun Itoophiyaa feeti. Akkasii warri lameen diyaaspooraa fedhan san yoo jiraattan diyaasporaan as jala ol baaf. Aayishaa kaameraa banadhu mutirraa ka'e Aayishaa. Aayishaa mutirraa ka'e. Assalaamu alaikum. Wa'alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Akkam? Nagaa. Nagee alhamdulillah. Fayyaa jirta? Jira alhamdulillah. Kaameraa bantee jirti hangaa za'a takka booda na mul'ata. Ee, banaa jira. Ayyee baga bante bareedduu teenyaan si harkutti illee hin jiru. Leebaa ni jirta mi'a jalaa takka barreessi leebaa. Baatee jirti viidiyoo. Baatee faaya. Naayilii ati fi Aishaa wal cinaa jirtanii? Eh. Eh. Ayyee. Amma na bira Aishaan guddattee jirti. Okay, ayyee. Abbaa lataa gumee qassi naqe yoo seenuu hin barbaanne ofirraa achuma eeggattaa. Hayya Aishaa duraan dursee maqaa kee umrii tee iddoo jirtu sadeen kana natti himi. Maqaan kiyya kanuma iddoon jiru biyya Arabaati. Umriin tee hoo? 20. Hayyee tana dura heerumtee? Hin heerumu. Hin heerumne maashaallah hayyee. Khayruddin kottu ergadhu Khayruddin. Haay nama akkamitti heerumuu barbaadda? Nama jiddu galeessa magaala haa ta'u. Hee? Naaf jaabe. Aisha hin koflini serious ta'e natti haasa'e. Maal jette? Kofalle baran. Shabaqa hin dhaga'amu. Hayyee maal jette? Ni dhaga'ama maal jette irra deebisimee hin dhageenye. Nama akkamitti heerumuu barbaadda? Nama magaala jiddu galeessa haa ta'u bas. Malaaxaan qabna. Jiddu galaa ta'u magaalaa ta'u. Jireenyaaf eessa haa jiraatu? Biyya fedhaa jira. Hayyee umriin isaa meeqa haa ta'u? Bas 28 hanga 35 ni ta'a. Khayruddin takka ol naqaa mee as jira Khayruddin ol seena haa. Seenee jira miti. Khayruddin. Qoy abbaa lataa qoy gis takka. Khayruddin kottu seen. Icoo bareedduun tun sin dabrine kottu Khayruddin. Khayruddin seenee jira. Mee eessa jira? Guddisaa ayyee wal cinaa kaa. Khayruddin. Manni akkam akkam tatteessa Khayruddin mee eessa jira? Ni dhagee aboo aboo Khayruddin na jalaa dubbadoo dhageesse. Jala jira. Eessa seena? Eh? Jala jira. Jala jira. Hin seenne ree hunoo jala kanaa waa darbuuf jiraa miti abbaa lataatis seene. Laa gastirra jira seenee jira. Gasti irra jira siin dhagee siin jecha jira. Khayruddin Dubbataa gasti jira. jira seenee jira fa'aa jiru. Na Caalaa jalaa jala dubbisuu haa dubaayyoo si dhaguutti hin jiru ani. Caalaa jala jira caalaa jala. Hayyee Aishaa jala guddisaa jira. isaan lamee wal cinaa geessaa Khayruddin. Hayyee ummaatii abshira. Hayyee wal cinaa geessaan. Wayini toorkii akka na qaqqabdu wallaahi. Mee wal cinaa geessaa Khayruddinii fi maara wal cinaa dhaqanii natti hima harkutti hin jiru yaa jiran. Wayini. Ee wal cinaa jirra. Ee dagan amma dagan Taa'ee Khayruddin amma kaameeraa banadhaati wallaalladhaa Khayruddin hunoo qiyaasa kee umriin isii digdamii hin heerumne waan takka hunoo xaliileedha micoon wal baradhuun. Ayyee faaya. Ayyee wal baradhu. Ayyeen ol baranna. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Akkam. Nagaa. Alhamdulillah. Eenyu jaamta? Aishaan jedhama. Eessa jiraatta? Biyya Arabaatti jira. Okay. Ah, heerumtee tanaan dura? Hin heerumne. Okay. Bareeda faaya jiru ayyaanni taate. Hayyee foloo walii deebisa. Aayishaatillee waan gaafachuu barbaaddu gaafadhu wal baradhu. Ati hoo eenyu siin jedhan? Ammoo Khairuddin Eessa jirta amma? Finland. Ha? Finland. Ati hoo fuutee? Mm Ha? mm. Hin fuune. Umriin tee meeqa? 22. Haaya akkam jette? Siif hin ta'u ree. 22 siin jee umriin isaa siin ta'u. Ayyaa. Inta. Egaa ininuu umrii ta'e 20 jennaan nin bulfadha jee si dhufe moo akkam? Isaa si bulfata. Hayyee. Xiqqaatus guddatus dhiirumaatu jaartii bulfata beekta. Sirri dhuga jette. Hayyee foloo walii deebis hayyee. Hayyaa. Okay. Hayyee Carraa galatoomi. gaarii si nyaata. Hayyee Khayiruddiin fudhadhu jaartii ta'e gabbuufadhu deemaa keessaan wali dhaqaa lakkoofsa walii ergaa wal baradhaa carraa walii kanna. Hayyee. Hayyee nageetti. Miishoo tanaan isaan lameen achi gubbarratti arge wallaahi amma amman tana. Hayyee gabbuusi leebaa gabbuustee harkaan natti mi'ee buusee ol baasee gubbaarra jiran jee naa barreessa harkaan. Jarri gaa Dalagaan harka kee. walirra kaatee kute amma abbaa lataa abbaa lataati amma. Abbaa Lataa Naayiliidhaaf dhufe bara Abbaan Lataa. Naayilii fi Abbaa Lataa wal cinaa geessa. Abbaa Lataa kaameraa banadhu. Abbaa Lataa mutirraa ka'i. Kaameraa banadhu ayyee. Wal cinaa geessi. Jara lameen. Amma abbaa Lataa mee as feesi ilaallata. Abbaa Lataatii fi wal cinaa dhaqanii jiran jara na yaaboo harkutti hin jiru natti himaa qaaqee du'e. Abbaan lataa waliin baane naayiliin baate madaraka irra jirti. Abbaa caalishaa miqeenyaa natti hin ta'e abbaa Lataa viidiyoo nu duruun isaa arge qaadimaa kiyya. Hayyee sii ta'ee jira Naayilii abbaan Lataa. Abbaan Lataa ganaa gulaalan dardara ganaadhaan. Abbaa Lataa Ooko. Oo. Abbaa Lataa keenya laaffisoo torbaan guutuu hulbat bilaash ni nyaattaa? Tan maaluma ol banni anaa irra sii ba'a yoo nyaata godhuu hin beekne. Na dhiistee hoo. Haa faaya tiyya qoy haa dhaabbadhu ofirraa ilaala. Boo martoo hidhachuu ni beektaa? Maal jette Kamarraa bareedu? ta'a. Martoo hidhachuu ni beektaa? Martoon kun kan mataatti hidhatan moo kan mudhiitti hidhatan? Lakki annaan taane asumatti. Ani isa orjinaala saniin barbaada faaya tiyya. Jaarsa jaarsa fa'a orjinaala moo? Sagaleen kiyya dhaga'ama? Eeruu jimaa ni qabdaa? Sagaleen kiyya dhaga'ama? Hin dhaga'ame. Hin dhaga'ame. Hin dhaga'ame. Baay'ee asumaan ani waanan dhufeef dabarfadheen deema. An abbaa lataa diraamaa kan hojjetu OBN irratti abbaa abbaa lataa bakka bu'ee nama hojjetu anumadha. Amma kan inni dhufeef irra caalaa waa'ee jaalalaa osoo hin taane dhiyootti sirba ajaa'ibaa koomeedii qabadhee dhufaatiin jira. Yoo isin tole sheerrii poost naa gochuun na bukkee dhaabadhaa isiniin jedha. Tapha gaggabaabaan torfaalee hojjeta jira. Ilaaluu dandeessu, daawwachuu dandeessu. Hundi keessan isiniin jaalladha. Obbolummaa nagayaatti naa jiraadha. Dhaamsa koo. Galatoomi galatoomi obboleessa. Abbaa Lataa dhaabbuu dhaabbuu hin deemini abbaa Lataa dhaabbuu bareedaa keenya dhaabbuu. Kutee? Kotee dhiisa kotee fiigin dhaqqabu. Ganama subiini jaarsa gisee harkatti ol bota ni nyaatta. Falaqii ni nyaatta. Tan eessaa namni sitti deeman tan hin nyaata godhuun beekni jaani. Faayatiyya. Ogguun ilaalu hundi Ameerikaa, Kaanaadaa maarra ilaallatu jiran inni baadiyyaa sun hoo eenyu qabu? Inni baadiyyaa ol bota nyaata haa dubaati maali akkana maqaa nu balleessitu ol bota ni nyaatta falaqii. Ni taafka. Ni barsiistaani. Amma martoo hidhu martoo hidhachuun beeku jettee badala jaarsa dhiisturra onleetee akkana hidhan akkana hidhan jettee aadaan irra ziliyoo goote irra wayyu. Garaan dhukkuba. Haaya amma carraa eenyuuf kanninaa Na xiqqeessa. Leebaa na xiqqeessi na gad Fatii aadaaf kanna kottu seeni jira. Ani fifuu dadhabeetiin jira silkiin na diddeetii. Kunoo leebaan baadiyyaan naa deebuu deemaan si'a takka barreeffate. Eenyu isoo meeqa silkiin na didde ani fifuu tuqamuu didde. Galchii galchii galchii. Galtiin Taajuu kadhadhu taajuu hin oolne kijee. naaf harka ta'e Taajuu isaa kadhadhu. baadiyyaarra. Taajuu kadhadhu leeba. Abboo fileebariin teessumi amma booda. Hin jedhu waan akkanaa durbanii takka hin jiran hundi dubra warri mana kiyyaa kana keessa. Uffata dhiisnee dhiisnee. Maal goona? Malee. Maal goona Naayil? Mee faaya jiru hafuura nurraa fudhadhu jana janaa taraan teenya. Guyyaa guutuu ol fuunsi jirta. Ati reefu kakattee jirta leeba. Ati mana fiizaa bante moo akkamisi tikeetas muruu eegalte moo? Eh? Diyaaspooraan mana kana jalaan jirtu ooro diyaaspooraadhaa mi ati dhuftee hoo fuutee hoo? Hai. Leebaa seera godhi. Fuudhuuf hin deema anarra irratti hin godhinaan. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ooro ati diyaaspooraa mi hoo fuutee hoo narraa? Ani dubaan ati abarani ati gaazexeessa jetteetuma namatti hin kennitu ani hin mirgan qabu gaazexeessaan hin fuudhu siin jedhanii faa. Ni qabda ni qabda. Fuudhuu qaba Gaafa Oromoo. heddummeessa malee gaazexeessaan mirga ni qaba. Ayyee unno laal amma tana tana laal amma dhaabbu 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 mee mee jaalattu jaalattu unno laal mee jaalattu Warqii. ati ammoo irraa akka ajaa'ibaa deemta wallahi maashaallah Jaalattu. jaalattu jee Warqii fakkaata Oh. jaalattuun. Ani Anuu naa taate. faaya uumaan jaalattu ee jaalattu adaas ilaalaa yoo ani teetis qixa kiyya ilaali naa jaalattu. barbaada kaa faaya qixa kiyya naa barbaada kaa ani Qiyaasa keeti kaa jaalattuun hayi wallahi qiyaasa keeti jaalattuun kudha Jaalattu saddeeti sirra umriin xiqqaatte malee sirra hin guddattu. sirra wallahi xiqqaatti malee qiyaasa guddattu kiyya wallahi. faaya Ani Jaalattuun kudha ani saddeeti bara. footoo tiyya waasaappii teetiin si ergeetiin nam tokko hin baasin gaazexeessaa fi fuka. Siin jee waasaappii teetiin sin ergine hin beektu. Amma jaalattu an amma footoo siis agareemi isis ni arkeemi unno jaalattuun qiyaasa keeti bakka si hojii wal baasti Ani jaalattuun. ani soori soori ani imma barataadha gurraalee gurraalee runa cinqitees Gabbu keetti gabbu yuunivarsiitii gabbu keetti naa jijjiiri. baqataa baqataa miskiina usii taa'e Obboleessa gurraalee jaartii gurraalee barbaadda moo murtaasoo haamsi oomistee si jirti guutuu barbaadda? inda. Kana Kottu ati baqataa jala. sirraa hafu jaalattuuti eebifu shuuroon asii dhamaastee jirti ka shuuroo boqqolloo dhamaasee kan. Onnoo dubbii balleesse dureenuu. Mee Naayiliin eessa jirti? Naayilii Hin jira lee baay'ee lee baay'ee. dhiirta Qonnoo dhiirta. jaalattuun tiyya kajoo jira la. Hattuyyeen hin jirti. Jaalattuun tiyya na galchii 800 qaba garuu miskiina. Fooloo hin qabdu. Keessaan dubbisi bakka keessaan goone yoo. Haa 70 faa warra qabuu jira miskiinonni. Warra tutujjaarri kottaa warri fooloo banachuu dandeessan. Jaalattu ishee Naayilii reefu marxoo fa gaafatti si faaya. Abbaan lataa marxoo si beeku. Waa ulbata ni nyaata maarree ni nyaata buskuta ni nyaata. Wallahi naayilii tan akkamiin irraa taa'e. Ulbata Baadiyyaa kun ulbata alaal isin jee bar faaya jiru. ulbata ka shunkurtii hin qabne minaamin ilaalshu. Wallahi akkas jettee. Kunno bareedaan keenya kun eenyu jaa maqaan Isa baadiyyaa leebaa natti ni neevar. Neevar muuti irraa ka'e mee bareedaa keenya. Neevar gii. Badru Naayiliin naaf taate. Naayiliin Badru naa taatee jirti. falaqiin Naayiliin eenyuuf taate? Jaalattuun. Badruudha moo neevariif taate naayiliin? Jaalattuun. Jirri fayyaadha gaayyaa. Jaalattuu sii ta'e Neevar ajaa'ibee. neevar. Ho. Wal cinaa. Hayya kaameraa banadhu mee. Jaalattuun eega sii taate bareedaa keenya. Akka. Ishee. wanni wal Eessa jirta? fannisan jaani. Itoophiyaa. Hayya jaalattuu sii ta'ee jira wal baradhuun. Muutirraa ka'e jaalattuu tiyya. Isiin ka Itoophiyaa kana irraan qabdu na fakkaata. Fungee tiyya. Mustanii hoo isin akka namni wal fuudhuu. Us naayil mutu godhadhu. Usa hayyee jaalattuu sii ta'ee jira bareedaan keenya never giving. Eh. Jaalattuu muutirraa ka'e gaa sagalee ta'e banadhu. Sagalee bani jaalattu. Sagalee tokko itirraa kaasi. Ee amma bante hayyee. Tuttuqee haasee akamirraa. Hayyee sii ta'ee jira gurbaan keenya. Didee jira gurbaa. Meeqaan na didee kun naaf taariis. Meequma na dhufe. Taalaa baa deemte wandimmi. Hayyee wal baradhu naa. Eenyu siin jaa. Walitti sodaatinaa haa iyya keessa wallaalaa walitti haasa'a. Badru mut baradhuus badru hin dubbatinaa nama jala. Please hanga namni wal baratee fixatu isin hin dubbatinaa cal jaataa. Hayyee wal baradhu hin bareeddu. Haaya. Eenyu siin jaa. Ana baantaa. Yaa. Maqaan kiyya Baaruddiin naan jaan. Hayyee warra eessaati? An warra gaaraati. Gaara mul'ataa. Hayyee amma eessa jiraatte dura? Dirree Dhawaa ganda Awwadaa akkana ganda waata sana lammoo jechuun beektaami gara Mareellimaatti yoggaa deeman. Jajjaanillee gaafachaatiin dhufaate. Saayidoo akkabaabii Aliyyi Jarbaa jettee gara gorrootiin akkana gortaa. Hanga manaa. Haaya haaya haaya. Leeba mutirraan kee nama booda. Seeyidoo bira dhaabbatteetuma nambara kee keessaan keessaa fi seeyiduma bira dhaabbattee sitti haa dawwaltu. Hidhi dhuftee fuutaan atummaan. Silkii deebiin. Saayidoo bira dhufnaan ana gaafannaan hin dhabamuuf hin jeberaan chumaan jira. Takkaa duni uummata irraa dhabamee hin beeku. Achi dalagaa achi dalayda. Seeyidoo bira dalagaa qabdaati. Khasiraa hin gaafata jaarsa gaarii. Takkaa namni barbaadeetu nan dhabne an takkumaatu. Okay. Khalas bulchaa namni seeyidooti gurbaan intalaa alhamdulillah furamtee jirti. Akkana akkana Takkaa akkana. namni namnummaan na dhabe hin jiru ani. Maashaallah. Kanumaan de barbaadu jira wani. Kayoo maqaan eenyu? Kiyyaas jaalattu banaan jaan. Warra eessaati? Eessa jirta? Wanna? Haaya waslaafiisanii sittuma kan haa. Okay, jira. Diinuma kan gaafa qamaala diinuma kan waslaasitti. Haaya maaloo bakka kan waslaa makiinaarra dhiifte. Naayili. Oye. Yoo dubbatte yeroo hin deebiin keessa koo. Waslaas ganama takka Mudee maala jira keessa kan ishee Waslaan beekamti. diinoo kan Amma never give up ammumaan tana waslaa sii gootee shakshak gootee si nyaachisuu deemti. Bar jaalattuun tun mangistiidha. Jaartii har'uma harkatte wallaahi. Kun akka akkana ainiin ni jirti himi ol batfalaqiin isinii godhateettu. Perfect match. Ana maali? 65 hanga 85 maree maal naa godha? diinoo Abdallaa. Diina Kana mangistii fuudhu. Leeba. Leeba. 66 Jaalattu. Jaalattu si eegu jiraate kaafitti bakka ani ga'a. Nagee jahin. Aboo Masalaa dhaammatu fardi jiraan adiinsi gurbaa galchi. Aaya wanti ishee keenya nageetti. Yaadattuun naggaateedhaanuu yaada jijjiire kaafaa ofirra. Anuma Aboo Jaalattuun naggaadee jabdu wallaahi. Aboo Anuma jaalattu gurbaa har'umaan tana waslaa nyaachisuu deemtaati. si waslaa waan jimaati. nyaachisaa Isii firaan siree irraa gadi hin buusu. Miga Siree irraa si Isii gadi. siree irraa gadi hin buusu jee nama diimaa kana eegin harkadhe. Nama Mee eega karaara kana na arfe akkamittiin didi. If gubbattiin bulcha kana. Yaaboo namni sin beene sin madaalin jette silaa na beekte garuu akkanan taatu Ayyaara. hayyaa wannuma goona. Jaalattu irraa barnoota fudhachuu Sanumaa dhugaadha. Follow wal godhaa ee jaalattu follow godhin jaarsa dafi. Takkattiin godhaa fi dhaabbatattiin godhaa. Jaalattu tana modeetara kanniif leeba. Hayyee deebisiif bareedaa keenya. Maatte. Taate Follow taate. deebisii follow godhin isii follow. Hayyee. Deema yee carraa gaarii isin hawwina. Du'aayii godhaa dura amma Israa'ii. Carraa gaarii isin hawwina gaa rabbi walitti isin haa urgeessu. Waslaasanis gaa akka gaarii sham godhi jaarsa nyaachise akka gaariitti. Jaalattu yoo inni dubbii goggodhe yoo inni dubbii goggodhe anis lafan jira. Na gubbaa immoo Jaalatti baleessa kiyya tokko illee lafa jira yoo inni dubbii godhe. Ati kana gubbaan laallate egaa an shakkiin qabaa waa ati kam isaa nama Jaartii tee bultii fudhadhu jaaru asii deemu. deemin magaalaan magaalaa kafiiraati jaartii fudhadhu deemin asii. Asi malee. Egaa faaya jiru bar akka tokko jira ficaa ta'e ilaalladhuuti bishaan irra kaaddu itti Oromoon egaa akkasitti akkas jeetiin egaa akkasii sottachi jee akkasiin laalee waa hunda fixa. Isi as dura Naa taatee jirtaan siin jedhe. Naasi Jaalatti. Rakkoon godhin san niin beeka. Dhiirti Amaan qallaan suqa jajjabduudha yaa boo hayyee foloo eegee wal godhatan carraa gaarii sin hawwin. Deemaa wal fudhadhaa nageetti. Nama biraatiif carraa kennina. Ayyee ayyee ayyee. Hawwee qal'oo hayyuu. Jaalatti baga rabbii see milkeessa ayyoo. Faaya faaya abbaan silkii kabiraati ka dubbachuu jiru kabiraati. Wallaahi. Dubbii san sii galteeti immoo. Namni kun dhiira moo dhalaadha leeba. Mee maqaa kana yaa mee adde maqaa kana hin beeku yaamuudha. Starliin. Mee dubbisiin mee jee mee banadhu bareedduu teeny. Maareliinii abdii banadhu. Starliin banadhu. Salaamu Wayyaa alaikum. rabbi. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Bareedduu tiyya kaameraa banadhu. Ani xiqqoo xiqqoo beeka Oromoo. Uumaan qabu banadhu walii galla. Afaan kam beekta? Nuti afaan torba faa beekna dubbadhu banadhu. Ayyee annatti oday baan raadsanaya oday maadiyaysi. Allahu Furooda akbar. horta furde kaamerada fur horta ba abbaay macaanay fur. Kaameradan fura. Fur haa. Sinki yaasinka ayyee. Haaya Badru Badru Badruuf carraa kanina Badru kaameraa banadhu. Kaameraa ifaan Afaan Somaalee waan nuti hin beekne seete yaaboo nun beektu. Afaan Somaaleeti miti afaan jinniituu ni beekna nuti. Nama buusee Badru faaya. keenya banadhu. Ifaan na bira hin jiru tukkanan jira wallaahi. Badru bani kaameraa ifaa si dadhuti kee jaartiin ifaa dhabuudhaan jaartiin dhabini amma. Duuba na bira hin jiru ifaan hin jiru ifaa dhaaban taa'u jira. Baay'ee jabbuu Badru gabbuusaa. Kuullee naa dabarse achi. Deem Badruu keenya ni turtee wila ammaati. Kuullee naa dabarse. Salaamu alaikum. Kuullee kaameraa banadhu baga nagaan dhufte kuullee. Uummata Naayilii Kaameraa foloo keessa godha agarsiisuu wanni faaya. sii jalaa gubate. Taagessi. Laal dukkanaan jira. Kaameraan kee maal kee? Ifaa shida Dukkana dugaa wallaahi. keeti. If roobaa Ifaa roobuu shiti. jiraati. Ifaan nu dhaame. Eessa roobu jira? Reedhaa. Itoophiyaa jirti karoobaan roobu jira. Wallaahi Ifaan ifaa daameen daame. Itoophiyaadha. Ee wallaahi akka ajaa'ibaatti. Malee ilaal dukkana hin kijiba. No, Rooba ajaa'ibaatti. akkasii miti kan bareedduuti. Shaamaa jira, faanusaa jira, waan meeqaa jira. Ilmi Laazima kazaan fuulli isaa kee xiqqoo sagalee. mul'achuu qaba. Okay. Akkana moggaatti achi deebisaan kalaas nama biraan eenaani. Kuullee amma ifaa dhabuudhaan jaarsa dhabde jechuudha. Dhiichi kan naa qoodi hin dhabu. Mustariyaa. Mustariyaa. Hin dhaga'amu? Banachuu jirti kun. Mustariyaan dhaga'amu dubbattee dura ani gurrinis na ulfaatee jira baran barana ija qofaa miti gurrinis ulfaatee jira leeba. No, network hin jiru. Mustariyaa gaggeesseen jira akka rabbi haa ta'u. Dilaa turaan hin banane beekta. Warri banuu fadhu gisee ni fallaqodha. Shamarran erga daamee shamarran. Dhiiraaf carraan kan nuti si fayaa irra dhiira ol hin galchine numaa wayi. Maal taate? Maalik kun fungee jechuu jira bar. Mee kam inni? Qoy waliin gaha. Maalik kottu seeni haan fungee nunnu nama akka keetii kana eegu jirti bar. Kottu seeni mee Maalik. Kottu seeni yaabo. Fungee yaa fungeetii callettee hin taa'in kaa Maalik kana mee itti haa haase yaa bareedduuti. Fatalaq habibi. Fungee banadhu kaameraa jaarsi sii dhufee jira dafi banadhu. Fungee maa maa xiqqeessitanii fungeen banattee jirti. Faaya guddattee Kunnoo jirti. fungee Si biraa xiqqoodha. Mana bira amma akkuma fedhe gista ka gamas deema namni gista ka gamana deema. Kanuma sitti Akka himuufiin ol rabbiitti seeneera dalagu reef. jira wallahi. Kanuma sitti himuufiin Wallahi dhufeera. leeba akka rabbiitti hin dalagu jira. Kanuma sitti Walitti himuufiin jira. dhufeera. Mashaqqaa nu garsiiste gamana qabaa jette gamana qabaa jette. Si kaayee argeera. Irraa gubbarra taa'eetuma waan sitti hima. Assalamu Micaa alaikum. kana eenyu ol galche himan kana gizee meeqan buusu jira. Rabshaa ajaa'ibaa irra Samin jira. wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Samiri. Eeyman Samiirii miti Samiiriif carraa kana. Aha, Eyman eessa jirta Eyman keenya? Buuse Yaa Samira eessa jirta? Ana dura wal dhoytee jirti dubbiin. Faaya irra siin himachuu dhufee hay guyyaa meeqa dhufee carraa dhabee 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 nan gartu waatsaappii hundaan sitti himadhee bara. Ati isa hawaasaa binnatti himate san yaa boo dhiifama haa amma amma kaameraa banadhuti jaartii laalladhu hayyee. Abshir hayyee dhaabbadhu ifaan qabsiifadha Fungee. hayyee. Oggu takka. Naag fungee hoostan dad iyaa kula sheekeysanaya la sheekeysano dadka. As jala humna gurbaa tokko akkana si hojjaasuu barbaadatte haasa'e. Tafiji fungee. Tafkar jaa asirra dhuftanii nama jala kana komantiidhaan isin hojii wal baratus wal baradhaa. Fungee naaf deemta mootii booda keessa. Kunnoo maalik takka barreessee jira ol naqi mee. Mee Leeba. maalik? Naa aamus. Ayyee. Maalik. Yaa maaliif dalagaa naan baasiin kaa'e osoo hin ergannee takka barreessitee ergatee jira lakki. Okay. Leebaa bikki qullaa kana natti ka'a maaliif? Faaya irra carraa naan kennitu. Siifin kanna maaliif siifin kannine hayi? Akkam nagiyaa jirtaa? Jira alhamdulillah galata rabbi naga qabdaati. Nagiyaa alhamdulillah. Maaliif jirta fayyaa keeti? Fayyaa alhamdulillah galata rabbi guyyaa bulee qaaqara harree sirraa kota ganama. Okay, maaliif? Samiir gista kamuuti si godha dhaabbadhu. Maalik mutirraa kee Maalik? Mufti keetiin jira. Ni dhaga'ama? Ee ni dhaga'amtaa. Fungee sii ta'een saamii Maalik? Akka gaariitti wallaahi fungeen. Okay, leebaan Naa fungee taatee fi jirti. Maalik wal cinaa kaayin. Walaa baratanii. Maqaan isii like no fungee fungee mamoo keessaa wal barra maqaan isii garuu. Hayyee maqaa keessaan sitti himti. Fungee mutirraa kee bareeddu. Fayyaa. Haye wal Fungee baradhu Maalik akkamii? wajji. Okay, maqaan keenyudha. Maqaan kiyya Maliik naan jaan Abdul Maliik. Xiqqeessitooti uumaa Maliik jee. Garuu Abdul Maliik. Haye, Abdu umriin kee Maalik. meeqa? Umrii kiyya kanumaan fakkaadha. Umrii kiyya kanumaan fakkaadha. Maashaallah tabaarakallah. Haya. Faaya. Ta'ee jira fungee. Soddaa soddaa gaarii naa fidde fungee tiyya ta'ee jira adis. Ash. Su'aati akkamii Hayyee biyya kam follow jirta? follow wal godhadha. Abshira. Faaya. Fungee sii ta'ee jiraami. Ani ma cajibin. Maxaa kuma cajabina yaahe. Wallaahi nama nagayaati gurbaan maan na Wallaahi fungee Khalas tana baasa bakka. qabdi Ela bara. akkas ta'e akka funge. Bye. See you later. Dhaabbadhu maalik hin deemin dhaabbu bareedaa keenya dhaabbadhu. Ee fungee. Faaya. Akka gaariitti ilaalleen isaa irra deebii ilaalimi. Dirqiin taatu Mee gaa. wallahi doqayga maaha. Ku kalay doontaa Ittiin mar dirqisin. kale kuma diidaya. Abshira yeeta biraa ilaalladhu gaa bakka maalik keenya. Abdu maalik. Wallahi ajaa'iba. Tabraa bira taa'ee taasoo fetu. Like Ayyee. nama wajjin wal biruu hafetu yaa. Haaya. Faakiyaa. Onno tunillee ni jirti laal. Waye faaya. Wayyee baga nagaan dhuftee bareeddu. Mustii kaameraa banadhu mee mustii. Mustii mustiin ni raftee. Ay, ay, jira, hin jira. Hayyee. Maali kun na wal baradhu mustii hojii. Era kun Musteen wal biyya kam jirta Musteen? Warra biyya kamiiti? Bakki hin jira, Saudi Arabiyaa keessa jira. Oh, okay. Anillee naasin jira maali Kaalifoorniyaa keessaan jiraadha Ameerikaa. Okay. Ijoollee isaati. Ijoollee dirree dawaati garuu anaa ijoolleetiin bee. Okay, anillee ijoollee gara mul'ataati. Gara mul'ataa? Okay. Alright. Ati akkamii amma lafa jirta moo singiliidha moo mingilii keessa jirta? Mee singilii manatti fakkaata. Oh, no. Waan qabne hundi singilii. Natti fakkaataa maal? Daa'ima Wayii daa'ima jirtaa si na bira fakkaataa harkaafi. maal? Hai. Daa'ima bira Singiliidha tokko jirta. nama waan irra jira singilii. Daa'ima eenyu eegaa jirta duuba? Ilmoo eenyu eegaa jirta? Ilmoo keetti immoo sanuma sanumaaf si gaafadha akkas. Maal eegaa jira gaa nama akka kee kana fa'aa eegaa jira. No, I'm just saying like Ilmoo nama si daa'ima bira si jiru. biraa dubbachuu jira. Daa'imni kee eenyuuti siin jechuu jira. Yeah. Daa'imni bira hin jiru nama bilbila laaqaa jira malee noo neefu. Ija kiyya na fakkaata beene. Masdaraan barbaada obboleessi tiyya. Fayyuu faaya jiru. Maal jechuudha? Ati isin hin argine? Wayye Wanaa si isin harkite laali maalik nyaamee heerumee bultii keessaa bee ilmoo takka ni qabdi. Garuu ammaaf Okay. biyya namaa jirti ilmaanuma gada sanii faa eegu jirti ta'a. Ahaa, nama Eewwa. sagalee ijoolleen irra dhaga'e malee ani ilmaan as keessaa hin qabu. Lakki sagalee Maalni osoo hin taane sagalee osoo hin taane kanaan arke ijoollee ilmoo si bira arke ilmoo si bira jirtu. That's why. Mee ilmoo ilmoo takka Mee qaba. akkas jee xiqqoo akkana jee akkana jee xiqqoo achi deebi'e. Ahaa, nama anna bira jira bara nama guddaa inta ere geeleti yaa wajji dalagina. Oh, okay, okay, okay. Ilmoo na fakkaatee turte. Dhufa laa ilmoo miti laa. Oh, oh, Guddaadha. okay, okay. Kanaan arke laal. Eeyyoo nama geeleti yaa. Wallahi abshir gaa barnoota gaarii ayyee. Okay, okay. Barnoota gaarii. Anillee ammaan ammamaan dalagarraa karaa manaa deemu jira. Dhiifama wajjin guys. Gizee biraatii si deebi'a okay mana kee. Akkanumatti osoo hin deemu si harkee follow illee siin godha. Just let me follow you. Abshiruun naanis si deebiseetiin jira abshira. Okay. Barnoota gaarii. Uummata as Jaartis keessaa follow facaasuun godhadhu fedhu gaa xiqqoo maaliif keenya jaartis godhi follow. Jaartii ta ganaa gaasanii haasofna. Isis godhe Egaa godhe amma lakki godhe akka godhe. akka wal arguu dandeessan carraa follow godhiniti. Kanni follown Yaa teentu godhe. kamtuu saana diddee jirti maalik. No, anaaf si Private deebisa. irra jirti. Private yoonaan jiru. Rakkoon Private qabu hayyee. siif Hayyee deebisa. carraa akka gizee Follow. gabbaa tan akka wal Anis agartaniif karaa ammaan maraatiin tana deemu carraa jira. hanniif. Okay. Kana follow si godhe follow deebisii anytime text nu godhe. Hayyee. Deebisii Gaarii barnoota bareedduu gaarii. tiyya. Barnoota gaarii rifeensa kiyyaa si ficcufeetiin deema dalaga irraa hin baay'ee dhiifama. Abshira abshira hayyee abshira. Awu xiqqoo bakka kanarraa hin dhufe hojiirraa hin dhufe so dhiifama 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 naa godhaa. Anyways. Mana mana Rakkoon qabu wandalaatee kana rakkoon guyyaa qabu. takka dhuftee oowwista jee kun akkana qoshaasha dhiisnee deemnaa mana keessaa. Ni jirti mi amma booda jaartiin sirraa arti. Yaa yaa so si okay si wal arkinaa jennaa jiraadhaa. Ayyee nageetti ayyee. Okay okay. Baay. Geelee jala gabbuu ijaarsa dhaqqabadhu gaa nageetti atis gabbuu isaan jala isiillee. Wayne. Samiir Samiir amma carraan keeti. Bishaan koo turseen. Ofa. Ani fungee tanarraa akkamiin ta'an beeku wallaahi. Naayyaahi tun tanuma akka miciyyoon Samiir keenya banadhu kottu akkam jirta nagee keeti. Ati naaf har'a buloo godhamtanii mijaarsi isinii kee jira. Kutaa keenyaafuu jaarsa kan maalti duraanu afu jirra. Harmallaan baaldiiraa isa. Bagaan isinirraa hunda keessanuu.